Yaa sabaa yaa firaa dubbiin hammaateen jira. Galaanni ol guutee. Ha? Wallaahi dubbiin jajjabduudha, makiinaan haala bishaan dachii fudhatee jira. Kun laga seenaa daandii makiinaan deemu. Daandii konkolaataati wallaahi makiinaa kan kee deemu laala makiinaa. Laa hawla walaa quwwata illa billah. Kunoo makiinaa achitti illee daandii cufaa jira bishaan kunoo ol fuudhe. Makiinaan tokko socho'uu hin danda'u akka paarkiingii dhaabbatee nafee. Galaanni ammoo daandiin ammoo kan hospitaala keessaati malee kan laga ofii haroo biyya keenyaa miti. Laal bishaan guutee achi akka ol ta'u maal bakka bishaan galtuu dha. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Mee laala wallaahi kun waan jabduudha. Dubbii jajjabduudha. Aha OPD addaa kanatti ol guute achiin. Makiinaan kun amma bara peeshintii waan fidan fakkaata makiinaa boorataan achiin sun biyyee qara naqaa jira akka bishaan kun achi biraan as hin nammine. Ee ka peeshintii fida makiinaa humna qabu waan ta'eef. Ka cufaa jiran dhagaa cufaa jiran achi biratti. Achi biratti dhagaa waan cufamaadha bishaan. Kun ammoo keessi isaa fagoodha amma kun akkana guutee wanti hundi badee jira. Ani beeku roobni akkanaa waggaa 10 ture roobe waan jedhamu jira odeeffannoo annaa babba'u. Ambulaansiin ammoo makiinaa nama dhibamaa fiduu hin dandeessu. Ambulaansii as dhaabatu saniin fida ture. Ambulaansiin nama fiduu hin dandeesse makiinota humna qabu irraa makiinota lolaa wayii fakkaatu hin beektu. Tarii yoo gad deebi'e seenutti hin. Akkasii wallaahi Dubaay keessatti Dubaay naannoo keessattuu na kan namni hojjetu Sharjaa Fujeeraa Fujeeraadha. Kun ammoo wanti akkanatti yaa'u kun bishaan halkan ammoo hospitaala keessa guutee bulee jira guutuudha hospitaala jechuun guddaadha. Kun manni argitan kun hundi hospitaala. Mana kana guutuu keessa ol guutee bulee caafidha malee kun ammoo xumura isaa miti hospitaalichi. Kun ammoo maashiniin waraabee eessatti akka jigsu hin dandeenye. Galaanni ammoo mana keessa illee akkasumatti jira. Makiinaan ammoo cufuutti jira as biratti. Maaliifuu gara hospitaala akka hin galle daandii achi bira kutaa jira. Boorataan kun ammoo cufaa jira kun olaana. Dhagaa itti haree cufaa jira. Akka bishaan garas ta'u jechuudha. Maaliif ho'i keessa dhibama jira maal jira. Hedduu shakkisiisee jira dhugaa dubbachuu. Amma sa'aatii kun ammoo silaa sa'aatii akkanatti seennee waa waraabnu illee hin taane. Nu ammoo sa'aatii 24 guutuu dalagaadha turre dalagaa. Kan ammoo sa'aatii 12 qofaa hojjennudha. Eegaa bakkuma jirtanitti du'aayii godhaa. Du'aayii nama barbaachisa. Kun ammoo galaana biyya keenya biyya kanas galaanni jira ture. Akkanaa miti garuu asillee jira galaana ciisaa wayii jira sammuu. Amma immoo makiinaa hojjetaan akka dhufuun hin jiru maal hin jiru. Makiinaan bakka hundatti dhaabatee bulu namni hojii si dhufu ammoo karaarra dhaabbatee bulu. Bishaan karaa garam socho'anii baasiin gurraanis dhaabbatee bulee. Namoonni konkolaataa xiqqaa qabate garuu yaa'u keessaa bahee maal akka ta'e rabbiin isaa bichaan haa beeku. Dubbiin hammaattuudha. Ammas duumessa jira. Guyyaa lamaaf akkas walitti aansee roobee jira waan ta'eef. Waraabanis gara fixan hin jiru kun. Amma isa gara garasii mul'atu kunis manneen garasii argatan sun mana dhibamaan keessa galu. Inni iyyuu dhagaan ijaaramee jiru garuu maal akkasii ta'e bira illee hin geenye. Dubbiin ulfaattuudha. Kun ammoo osoo bira jiraattanii argitan ta'e waan ajaa'ibaatti dachee ol guutee jira. Akkamiin akka socho'anii akka ba'anii galanii hin jiru. Iddoon nu jirru ammoo hospitaala keessa jirra. Hospitaala Fujeeraa jedhamee beekama. Dubaay keessa ammoo naannoo Fujeeraa. Hedduu jabaatti, hedduu ulfaatti. Galaanni galaana. Du'aa godhaa. Kana ammoo biyya kanaa miti, biyya keenyatti waan akkana baay'atu argeen hin beeku. Kunoo gurbaan kunillee yoo yaada qabaate yaada haa kennatu. Mee abboo, haga biyya kana dhuftee waan akkana argitee beektaa? Maal jettee dabarsuu barbaadda? Obboleessa kiyya, akkanaa alhamdulillah jennu, waan maraayyuu jechuudha, hojii rabbiiti. Waan rabbiin hojjete jaalachuudha waan ta'eef, egaa rooba akkanaa arguu dhiisiiti. Ani roobumaayyuu arguun hawwiina ta'e, hangaara malee rooba argeen beeku. Roobni gaa nama sheekii tokko gaafadhee jennaaniin, duraan amata 20 dura roobni akkanaa hin jira, garuu kun turee jira. Ammaa fi rooba akkanaan argine, kaarraa kun waanuma hin jirre naan jedhani. Anuu amata 4 as keessa jira, roobuma lolaasuyyuu hin argine. Kun amma lolaa miti, namaayyuu fudhataa jira, makiinaa fudhatee jira. Nama sodaachisaa baay'ee tokko yaada keessa nama galchaa. Kana keessa ammayyuu duumessaa fi roobni bakka naannoon biraa kan roobaa jiru jira. Amma bishaan asii gad dhufaa jiru kuni naannoo biraa roobaa jira. Kanaaf lolaan sun dhaabbatu dide. Amma makiinonni akka jiruun karaa keessa hafee, nama wajjin akkasitti hafee jira. Rabbiin haa laaffisu. Namni kamtu du'ee kamtu jira waan beeknuyyuu hin qabnu, ganaa waan adda baafannu. Kanaaf du'aayii godhaa, rabbiin akka tolu nu haa godhu isinin jenna. Hundumaaf jajjabaadhaati, subscribe, like godhaa. Hayyee, yaada Isinin keetiif jenna. galatoomii, garuu dubbichi hammaataadha. Edame raftee bulte moo akkanumatti bulte? Bakka kana xiqqoo Obboleessa osoo irraa nu kiyyaa, himtee baay'ee natti tola. Nama rafe si fakkaadha. Ija kiyya yoo ka argitu taate, iji kiyya akka diddiimate. Maaliif hirriba bichaa miti, jilbi kiyya natti hin jiru. Bakkee hospitaala osoo dhibamaan asiin ciisu bishaan jala yaa'a, bishaan haraa bulee kun dugdi kiyya hin jiru isinin jedha. Ija tiyya yoo taate kaa iji osoo na bira jiraattanii na laaltanii na laaluu hin dandeettanii, ijji diddiimatee jira. Amma ani hin beeku, rabbi haa laaffisu. Anummaanuu jechuudha dhibamaa ta'uuf deema. Kanaaf du'aayii godha, du'aayii godha, rabbi tanaan waa baasu. Waa hundaayyuu arginee jirra, biyyi namaa waa baay'ee nama agarsiifti waan ta'eef. Akka siyaasa fa'aa iddoo amma dhaabbannee haasaa jirru iddoo xiqqoo tabba wayiiti. Achi biratti akkuma isiniin jenne konkolaataan garasitti mul'atu kun amma tabbaadha. Tabbaa asitti immoo daandii jira. Daandii as gara hospitaala seensisu cufaa jira. Maaliifuu galaanatu baay'ate. Bishaan kun akka hospitaala keenya guutee miidhaa biraan geessineef Amma akkasitti jira jechuudha. Makiinaan tuni tiyya gara oofuu dhabee asitti rakkisee asii hambisee jira. Waan taatu hin beeku. Akkasi quba qabaadha. Makiinota akkanaa yoo ta'e, dhugaa dubbachuu fi mataa gubbaa irra baha malee haroon kun isuma dhugaa dubbanna jechuudha. Makiinota akkanaa keessaa bahee hin danda'u. Makiinota humna qabutu socho'aa jira malee amma makiinonni kunniin kan dhaabbatu kalee dhufee dhaabbatee jira. Eenyullee socho'uu hin dandeenye. Tarii nyaata illee asumatti akka tahan tahamee barbaadamee fidaara waan ta'eef, kanaafuu rabbi waan hundaa kan hiriyaa godhuu haa tolchuu. Isin ammoo yaada keessaniin nu gargaara isin jecha. Yeroo biraa yoo tarii roobe ta'e ammallee walitti deebina. Turtii gaarii nuuf qabaadha.